Haloo galanni waaqayyoof haa ta'u obboloonni gooftaa Yesus Kiristoos hin gargaaree waaqayyo jajjabina isinii ta'ee karaaf yaada isaa akka beektaniif gooftaaf akka jiraattaniif warri eegamtan qulqulloonni ijoollee waaqayyoo nagaa koonsiniif dhiyeessaa maqaa waaqayyo keenya gooftaa Yesus Kiristoosiin lafa jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jechuun barbaada. Ani maqaan koo Dr. Mo'eeraa Guutuuti. Akkuma yeroo darbee viidiyoo gabaabduu waamicha keenya fi dirqama wangeelaa ba'u jedhu irratti qopheesse kutaa tokkoffaa isaa keessatti ilaallee ture. Viidiyoo kana irratti yaada namootaa komentii jalatti barreeffame akkaman argachi warri yaada gaarii kennan baay'eedha. Namni yaada kana mormerra hin jiru. Anis nama dhuunfaa tajaajila kamiyyuu taargeetii godhee waan naasee hin jiru. Gooftaaf galanni haa ta'u. Ammas viidiyoon lammaffaa kun warri waamicha wangeelaa qaban ija isaanii waan isaan ittiin beekaman dubbachuun barbaada. Ammallee viidiyoon kun kaayyoonsaa namoonni tajaajilan tajaajila isaanii keessatti jabaatanii waaqayyo duukaa akka deeman ergama isaanii akka bahan haala kam keessa yeroo rakkisaa kam keessatti waaqayyo faana tarkaanfachuu akka qabaniif jajjabina deeggarsa barumsa gorsa kan kennu malee yaada faallessu ergaa faallessu yaada cigaasisaa yaada arrabsoo tokkollee of keessaa qabu. Isa kana na hubadhaa kadhadheen jalqaba. Yaa waaqayyo gooftaa isa hundumaa dandeessu yeroon kun kan keeti sa'aatiin kun kan keeti. Uumama hundarratti harki kee aboo qaba. Anaa garbicha kee gargaartee yeroo kanaan geesse boloota lafa jiranitti gargaartee jaalala keen gargaarsa keen isaan eegdee yeroo kanaan geesse galanniif ulfinni hooqubaan siif haa ta'u. Maqaan kee waaqallarratti lafarratti kan kabajame kan qulqullaa'e haa ta'u. Sagalee kana keessaan nutti dubbadhu. Sagaleen kun jireenya keenyaaf fayyina haa ta'u. Dubbiin wangeelaa sagalee jabaan sagaleen ergaa qulqulluu kun aloota bira gahee yaa waaqayyoo yaada garaa keenya qalbii keenya diddiirrannee dhugaaf hadaraa wangeela nutti kenname isa abbootiin keenya isa ergamoonni gooftaa Yesus Kiristoos itti wareegaman galmaan ga'uuf jajjabina akkanuu ta'uuf humna akkanuu ta'uuf sagaleen kee nu haa gargaaru. Hamaa qilleensa kana keessaa ifadhu. Dubbii sagalee waaqayyoo jireenya namaarraa warra faallessan ergamaan seexanaa faallessituun dubbii sagalee waaqayyoo ganama kanatti maqaa Yesus Kiristoosiin lafa jirutti kan hidhame haa ta'u. Inni nu mormuuf ba'u inni qulqulloota ijoollee waaqayyoo dhugaaf hafuuraa warra gaggeeffaman dura dhaabachuu barbaadu. Furri foonirraa, furri biyya lafaarraa, furri Naatnaa'el, afurri Luusfer, afurri seexanaa, afurri baradhumaa, afurri 666 maqaa Yesus Kiristoosiin aboo waaqayyo naaf kennuun hidheera lafa jirutti kan hidhame haa ta'u. Kan diigame haa ta'u. Hallelujah! Masheeka looba hadiyaas. Yesus ati gooftaadha. Sagalichi humna, sagalichi jireenya namoorratti aboof humnaan haa mul'atu. Qilleensa waaqayyoo gadhiisanii maccoon afuura xuraa'ummaa yaada namaa gadhiisanii akka bahan dargaggoota irratti tajaajiltoota irratti manguddoota irratti dhibeetiin dhukkubaan akkan hojjenne maqaa Yesus Kiristoosiin hidheera. Kan hidhame haa ta'u. Kan diigame haa ta'u. Hallelujah! Dubbii sagalee waaqayyoo kana keessatti nu gargaara. Yaada gaariif karoora gaarii isa waaqayyo biraa ta'e kan dubbadhu afaan koof arraba koo ati eegi. Yaada foon irraa akka ittiin dabalamne maqaa Yesus Kiristoosiin na gargaari. Ameen. Hallelujah! Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ijoollee waaqayyoo akkasuma gaa yeroo kadhatan humna argatu, dibata argatu. Sagalee qofa miti. Moo'ichi hafuura qulqulluu dubbiin sagalee waaqayyoo billaa qara lamaa waan ta'eef diina hin kuta amajaajota waraanaa. Kanaaf sagalichi humna fayyina hin kennu. Warri amanatan sagalee kana keessaan fayyuu danda'u. Warri amanatan sagalee kana keessaan humna argachuu hin danda'u. Hallelujah! Gara barumsa kootti deema. Kutaa kana baay'ee ariifadheen dubbisaa yeroo hin qabnu yeroo gabaabaadha. Mallattoo warra waamicha wangeelaa qabanii mallattoo warra tajaajilanii kennaa garagaraan wangeelaawota
luboota, raajota, ergamoota, faarfattoota kallattii kamii warri tajaajilan warri ijoollee waaqayyoo ta'an miliqinni yookaan immoo harki waaqayyoo isaan faana jiraachuusaa arguu danda'uu qabna. Warri tajaajiltan hojii harka waaqayyoo si wajjin jiraachuu waaqayyoo dhugaa bahuuf wantoonni wangeela keessatti caafamanii jiraniif asirra jiran jireenya keessanirraa tajaajila keessanirraa calaqqisuu qaba jedheen dubbadha. Sagalee waaqayyoo akkas jedha. Mallattoo warra waaqayyoo qabanii Yohaannis 3:34 irraa gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo dubbatu inni waaqayyo isa erge dubbiidhuma waaqayyoo dubbata jedha. Mallattoonni tokkoffaan tajaajiltootaa warra wangeela lallabaniif barsiisanii isa kana waaqayyotu si erge yoo ta'e yaada foonii miti, karoora biraa miti, karoora biyya lafaa miti, ergama siyaasaa miti. Inni waaqayyo isa erge dubbii isa fudhatee dhufe yaada waaqayyoo sana isuma waaqayyo isa erge dubbata jedha. Ameen, hallelujah. Atis gara deemtutti seenaa biraa haasa'uur, waa'ee kee haasa'uur, oduu mandaraa haasa'uur, iccitii biraa haasa'uur, tajaajilaa biraa xuquurra, waldaa biraa xuquurra, isa dhageesse isa waaqayyo sitti dubbate gara waaqayyo si ergetti dubbiidhuma sagalee waaqayyoo sana dubbadhu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Inni waaqayyo erge isuma waaqayyo erge dubbata jedha. Yohaannis 3:34 irraa. Kanaaf warri ergama guddaa special calling waamicha addaa qabannee wangeela kana galmaan geenyu aloota kanaaf furmaata akka ta'an haala qisaasama dinagdee, qisaasama jireenyaa, qisaasama nageenya biyya keenya keessatti Itoophiyaa keessatti ta'uuf jiruuf furmaanni qulqulloota ijoollee waaqayyooti. Roomee 8:19 irraa dubbiin sagalee waaqayyoo uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee waaqayyoo immanii eeggachaa jiru. Yerootti okannu miti, yerootti baanee dubbannu. Yerootti waan jallaa arginee akka warra biyya lafaa dabarru miti. Waan jallaan jallaa, waan sirriin sirrii miti, waan sobni soba, waan waaqayyo hin jaalanne hin jaalatu yerootti jennu waan ta'eef mul'achuu ijoollee waaqayyoo uumamni hundinuu abdiidhaan eeggachaa jiru. Isin ibsaa biyya lafaati. Wangeela Maatiyos 5 irraa. Isin soogidda biyya lafaati. Kanaaf warri wangeela lallaban ergama addaa qabatanii bahan yaada furmaataa, yaada ijaaru, yaada cimsu, yaada mallattoo foolii waaqayyoo dhugaa kan jedhu lallabuu qabu jechuudha. Akkasuma lallaba 12:14 irratti waaqayyo hojii hundumaa gaarii ta'uusaa hamaa ta'uusaas wanta dhoksaatti hojjetan hundumaaf firdiin kenna. Warri akkuma Phaawulos jedhee yaada jallaarraa ka'anii wangeela lallaban akkuma jiran, akkuma biizinesiif qabeenyaaf beekamtummaaf jedhanii warri wangeela lallaban jiran, warri dhugaaf jedhanii aarsaa ta'anii wangeela kana aloota biraan gahan immoo hin jiru. Hallelujah. Isaan keessaa ati nama tokko ta'e, ani nama tokkon ta'a. Warra dhugaaf dhaabatee wangeela isa Kiristoos itti du'ee du'a moo'ee ka'e isa namni hundumtuu yaada garaasaa jijjiirratee jireenya bara baraa akka argatuuf waaqayyo karaa namoota filatee nutti kenname kana galmaan ga'uuf. Kanaaf warri hundumtuu hojii hojjetanitti guyyaa dhumaatti firdii akka argatan sagaleen kun dubbata jechuudha. Okay? Gara ulaagaasaa jalqabaatti yoon darbu warri waamicha wangeelaa tajaajiltoota ta'anii mallattoon jalqabaa isaanirraa mudhatu warri waamicha sirrii qaban ija hojii isaaniitiin beekamu. Ija hojii isaanii. Iji hojii kee maali? Iji hojii waldaa kiristaanaa hin faarfattoo ta'e iji hojii kee maali? Hin lallabdoo ta'e iji hojii kee maali? Ija hojii isaatiin beekamuu qaba isa ulaagaan tokkoffaanii. Akkasuma Maatiyos 7:16 irraa akkas jedha. Ija hojii isaaniitiin isaan beektu. Ija wayinii baala waraanteetti harbuu kosorruutti ciruu hin dandeessani. Inni waaqayyo biraa ergame waa'ee waaqa waan dubbatuuf
ija isaaniitiin isaan beektu. Yeroo Maatiyos 24 irratti gooftaa Yesuus Kiristoos masiihonni raajonni sobduun bara dhumaa hin ka'u jedhee dubbata kutaa kana keessatti. Kutaa kana yoon dubbise akkas jedha Maatiyos 24 irraa masiihonni sobaaf raajonni sobaa ka'anii yoo danda'ame warra kan Waaqayyoo fo'aman iyyuu akka wallaalchisaniif milikkita gurguddaaf dinqii baay'een argisiisu jedha. Warra Waaqayyoo fo'aman iyyuu yoo danda'amaniif garuu hin danda'an. Hallelujaa. Garuu hin danda'an. Anaafsi warra fakkaattii Waaqayyoof isuma Waaqayyoo erge dubbatan warratti makaa malee jireenya qulqullummaa jiraatan hin danda'an. Garuu jiru masiihonni sobaa raajotiin sobaa bara kanatti warri ka'an aloota dogoggorsaa warri jiran hin jiru. Isaan kanarraa of eeggadhaa. Warri ergama addaa baattanii deemtan isuma dhageessan dubbadha. Isuma dhageessan raajaa. Hin dhageenye yoo ta'e dirqamni hin jiru obboleessa ko. Eekkamsa Waaqayyoo fudhattee adaba firdii dhumaaf gahannabitti galuurra waan Waaqayyo sitti hime qofa dubbattee tajaajiltee bu'uu dandeessa. Kanaaf ija isaaniitiin beekamu. Gaaffiin koo ijji hojii jireenya keerraa mul'atu maali? Fakkeenya waa'ee mootummaa Waaqayyoof dubbii sagalee Waaqayyoof warri dhagahan maal ta'uu akka qaban Maarqos 4:8 irraa sagaleen tokko kaseera. Gooftaa Yesuus Kiristoos fakkeenyaan yeroo dubbate namichi sanyii facaasu tokko ture. Sanyiin inni facaasus kaan biyyoo gaarii keessa bu'anii biqilanii guddatanii ijas godhatanii ijji isaanii immoo kaan dachaa 30 kaan dachaa 60 kaan dachaa 100 ta'e jedha. Warri kaan garuu sanyiimti tokko dubbiimti sagalee Waaqayyoo jechuudha. Dachee qoraattiin keessa jiru keessa bu'an. Qoraattichis biqilee yeroo sanyiin suni biqilu hudhee qabee sanyii sana guddina dhoowwanii. Kaan sanyii warri kaan immoo daandii gubbaa bu'an. Daandii gubbaarra waan bu'aniif simbirroon dhufanii funaanatanii sanyii sana nyaatanii sanyiin sun biqilee ija hin godhanne. Kaan garuu isaan kana warra biyyoo gaariirra bu'anii hidda isaanii gadi fageeffatanii biqilanii ija 30 ija 60 ija 100 dachaa godhatan. Dubbichi sagalee Waaqayyooti. Warri mana Waaqayyoo keessa ta'anii amantoonni dubbiin isaanii sagalee Waaqayyoof garaan isaanii qulqullaa'ee akka bishaanii mi'aanitti eebotanii hin simatan. Sagalee gooftaa isaan keessatti bakka qabatee biqilee ija godhatee haloota bira akka ga'u hin godhanoo ta'e rakkisaadha. Warri kaan immoo sababii ari'atamuuf, sababii beelaaf, sababii lolli isaan irratti ka'uuf waamicha isaanii dagatanii dubbii sagalee Waaqayyoo isaan keessa taa'u funaannatu jechuudha. Rakkinatu kee funaana, seexanatu kee funaana. Akka fakkeenya sanyii karaarra bu'ee simbirroon dhufanii funaannatanitti jechuudha. Kanaaf dubbiin sagalee Waaqayyoo ergamni tajaajiltootaaf kenname bu'aa buusuu qabu, ija argisiisuu qabu. Wangeelaawii biraa, gaggeessaan gaggeessaa biraa, faarfataan faarfataa biraa, lallabaan lallabaa biraa oomishee alootaaf alootatti qopheessuu akka qabu dubbata. Akkasuma waan ija hin qabne tajaajilaaf waamichaaf waamatee ijji isaanii sirrii kan hin taane bu'aan jireenya isaanii bu'aa kan hin buufneef sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Maatiyos Yohannis 15 irraa damee utuu anatti jiru ija hin godhanne hundumaa hin muraa. Yesuusitti qaba. Ani gooftaa Yesuus Kiristoos wangeela Yohannis boqonnaa 15 irratti ani jirma isa dhugaadha. Isin immoo damoota isaati jedha. Hallelujah. Inni anatti qabatee jiraatu isa ija baay'ee kan godhatu jedha. Akkas jedheetu damee utuu anatti jiru ija hin godhan. Utuu fakkeenyaaf waamicha qabanii ija hin qabani garuu tajaajiltoota jechuudha. Isaan kun hin muramu. Akkasumas Maatiyos 3:10 irratti ammayyuu qottoon hidda mukaa hundumaa irra kaa'amee jira. Mukti ija gaarii hin godhanne hundinuu muramee ibiddatti naqama. Ni kun muka sittiin fakkaatiin fakkeenyaan dubbata. Tajaajiltoonni Kiristoos maqaa isaatiin daldalanii ija gaarii hin buufne,
ergama isaanii hin raawwanne isa waaqayyo jedheen ala faallaa warri deeman qottoon jireenya isaanii irra taa'e adabatu isaan eeggata jechuudha karaa gabaabaa. Eekkamsa waaqayyootu isaan eeggata jechuudha. Mootummaa waaqayyootti abadan hin galanne jechuudha. Amantoonni galuu danda'u. Tiksee ta'ee gaggeessaa ta'ee warri karaarra deemee amantoota dogoggorsiisu isaaniif wayyoo jedha kutaan kun. Kanaaf obboleessa koo waan hojjennu irratti ija isaa madaalaa haa deemu. Qottoon hidda mukaa hundumarra kaa'ameera. Dameen anatti jiru ija hin godhanne hundumaa hin mura. Damee isa ija godhatu hundumaa garuu caalchisee akka inni ija godhatuuf irraa hin qeexxaama. Caalchisee waaqayyo si qaraa deema. Hallelujah! Caalchisee waaqayyo si miidhagsaa deema. Foolii hafuura kennaa ayyaanaan si guddifachaa deema waaqayyo. Yoo qulqullummaan ija gaarii buusaa fuulduratti ergama wangeelaa bahaa yoo deemte waaqayyo isa kana siif godha. Hallelujah! Siif haa ta'u warri qulqulloon warri ergama isaaniif beela'anii eebotanii wangeela kana galmaan gahuuf baadiyyaatti magaalatti haala rakkisaa keessa dhaabataniif kun haa ta'u. Waaqayyo si guddisa. Waaqayyo si baasa. Akka caalchistee ija godhattuuf waaqayyo irraa hin qeenxaa. Akkuma biqiltuun tokko yeroo irraa qeenxaamu baalli isaan ni gogaan irraati harcaafamu deebi'ee akka lalisu jechuudha. Qalbii diddiirrachaa ija gaarii godhachaa Kiristoos ayyaana hafuura qulqulluutti guddachaa gaafa deemu ayyaanni keenyi dabalaa deema. Ergamni keenyi dabalaa deema. Jireenyi keenyi Kiristoos dhugaa bahuu ta'a jechuudha. Gooftaaf galanni haa ta'u. Muka harbuu tokko karaa bukkeetti arge gara isaatti yommuu gore baala duwwaa malee homaa irraa hin argine. Kanaaf mukichaan bara baraan ijji sirraa hin argamiin jedhee Gooftaa Yesuus Kiristoos. Maatiyos 21:19 irratti Gooftaa Yesuus gara muka harbuu tokko bartoota isaa faana ta'u deemu itti goree ijarraa barbaade. Fakkeenyaan wangeela isa har'aa nutti dubbata Kiristoos. Iji harbuu kun mukti harbuu kun ija hin godhanne ture. Baala duwwaa malee homaa hin qabu. Ammas Kiristoos tokko tajaajiltootaan laala. Warra waamicha wangeelaa qaban ilaala. Si abaaraa moo si eebbisaa moo si xeekkamaa moo waaqayyo akkamitti si ilaaleera laata? Ijarraa dhabe. Kiristoos guyyaa dhumaa ija nurraa dhabuun salphina nuuf. Bara keenya guutuu tajaajillee ergama qabna jennee duuka buutuu tokko toon horatiin lubbuu haaraa tokko gara Kiristoositti namni qalbii diddiirratee gara gaarummaatti gara dhugaatti otoo hin fidin fiigicha keenya biyya lafaa keessatti xumurree waaqayyo ija tokko gaafa nurraa dhabu nutti eekkama. Jireenya bara baraas in argannu jechuudha. Ni lammaffaan warri waamicha sirrii qaban ijji isaan ittiin beekaman hojii dhalootaa bu'aa buusu hojjetanii darba. Inni kun seenaa keenyatu dhalootaaf fakkeenya ta'ee darba jechuudha. Sagalee maaltu waa'ee keef dubbatama duuba kee. Duubni kee baakgiraawundiin kee waa'ee maalii haasa'a? Tokkoffaa Ximootiyos 6:19 irraa Phaawulos akkas jedheetu Ximootiyositti dubbata. Kanaan badhaadhummaa walitti qabattanii jireenya dhugaa harka isaanii keessa galfachuudhaaf bara dhufuuf ijaarsa jireenyaa sanaaf hundee gaarii kaa'a. Bara dhufuuf dhaloonni dhufu wangeela kana akka tarkaanfachiisee fuulduratti deemuuf bara dhufuuf ijaarsa gaarii kaa'a. Wangeela Itoophiyaa keessatti lallabamaa jiru bara Hayila Sillaasee bara Dargii keessa abbootiin aarsaatti ta'anii ifatti ba'anii wangeela lallabuu faarfachuu konfiraansii kiruuseedii gaggeessuu dadhabanii warra aarsaa ta'etu hundee gaarii bu'uura gaarii warra kaayatu asiin nu ga'e nuyi.
nuyi amma bakka barbaannetti cheerchii banaa, bakka barbaannetti karaa irratti lallabaa, konfiraansii iddoo barbaannetti mirga kan arganne aarsaa ijaarsa hundee abbootiin amantaa kaanii darbani. Kan akka luba guddisaa Tumsaa fa'aa namoota baay'ee beektu. Kan akka Asteer Qannoo fa'aa, kan akka Abbaa Gammachiis fa'aa, isa wangeela keenya afaan Oromootti kan saba bal'aa kana bira akka ga'u taasisan aarsaa guddaa qaban galata qabu. Seenaa hundee bu'uura kaanii warra darban. Kanaaf Ximootiyositti yeroo Phaawulos dubbatu jireenya dhugaa harka isaanii keessa galfachuudhaaf bara dhufuuf ijaarsa jireenya sanaaf hundee gaarii kaa'a. Maal kaa'aa jiran haatan? Waldaa wal qoodee, amantoonni wal qoodanii, gareen uumamee walirraa tajaajilamuun hamma yakka fakkaatutti warri tokkummaa waldootaa keessa jiran warra ministirii baraaleffachaa, warri ministirii warra wangeela tokkummaatti amanan warra abiyaata kiristaanii keessa jiran, warra kaawunsilii amantootaa keessa jiran faallessaa mormaa haga yoomii itti deemu. Garuu inni nu hojjechiifatu Waaqayyo tokko. Garuu mootummaa isaaf hojjechaa jira. Garuu nuyi ergamoota isaati. Hojii isa nu ergachiisee nu ergate sanaa hojjennu. Kanaaf bu'uurri hundeen nuyi keenya dabarru kun wangeela kan itti fufsiisu ta'uu qaba jechuudha. Fakkeenyummaa gaarii, naamusa gaarii, hojii gaarii buusnee darbuu qabna jechuudha. Namni Waaqayyo waa gochuufi kan danda'e hojii gaarii hundumaafis kan qophaa'e akka ta'u hin godhaa. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Atis akkasuma, anis akkasuma. Aloonni kunoo darbe bara tajaajila keenyaa yoo xumuranne alootaaf hundeef bu'uura wangeela seenaa gaarii keenyee darbuu qabna jechuudha. Haaleluyyaa. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Akkasuma hojii ergamootaa 6 irraa yaa obboloota namoota hojii kana itti kenninu 7 warra maqaa gaarii qaban, warra hafuura qulqulluuf ogummaan keessa guute of keessaa barbaanna jedhu ergamoon. Warra nu gidduu jiran keessaayyuu tajaajiltootuma keessaayyuu warra moodel fakkeenya gaarii ta'uu qaban, warra maqaa gaarii qaban jechuun seenaa xuraa'ummaa sagalee wacaa sagalee yakkaan duuba isaanii kan hin jirre. Dhugaan sitti himaa baay'ee nama gaddisiisa. Seenaan namoota tokko yoo qoratamee baay'ee nama gaddisiisa. Har'allee ganamadha, qalbii diddiirradhaa. Aloota kanaaf seenaa gaarii, dhugaa ba'umsa gaarii of kenninee tajaajilu, qulqullummaa irra dhaabannee dhugaaf tajaajilu Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf warra maqaa gaarii qaban, warra hafuura qulqulluuf ogummaan keessa isaanii jiru. Isaayyaas boqonnaa 11 laala. Hafuurawwan 7 Gooftaa Yesuus Kiristoos irra boqotan. Hafuuronni kun warra Kiristoosiin amanataniif hin kennama, hin daddarba. Hafuura ogummaa, hafuura obsaa, hafuura jaalalaa, hafuura of qabu, hafuura 7. The 7 spirits. Isaayyaas boqonnaa 11 laala. Kanaaf warri maqaa gaarii, naamusa gaarii hin qabne, warri ogummaan hin gaggeeffamne, har'a wangeela lallabuuf itoo waameen owwaachuu, itoo dhagayin dubbachuu, itoo kennaa isaan qabanii raajuu, itoo kennaa hoggansummaan qabaatiin hogganuu kufaatii waldaatti fida. Kufaatii sabatti fida. Baay'ee si gaddisiisa, baay'ee nama gaddisiisa. Namoonni tokko haga warra biyya lafaa caalaarree naamusa disipiliinii gaarii kan hin qabne jiru. Tajaajiltoota ta'anii warri kun baradhaa, bishaadhaa. Ajandaa Waaqayyoo isa jiraataa sitti kenname. Dubbii sagalee Waaqayyoo iddoo guddaa kenna. Namni qodaama fiizikaalii waantuma amma kuni qulfiidha. Qulfii akka barbaadde qabatteen fiigda. Wanta gatii jabeessa. Diyaameendi yookaan warqii ta'ee garuu
bakkee akkasitti qabattee mandara keessa karaarran fiigdu. Oksaatti baatta malee. Dubbiin sagalee waaqayyo biraa dhufee ergama qabnaa. We have to be disciplined. Naamusa gaariin dubbachuu, jireenya gaarii jiraachuu qabna jechuudha. Ulaagaan warra waamicha wangeelaa qabanii ergama isaanii bahanii inni lammaffaan seenaa gaarii, hundee gaarii alootaaf hojjetanii buusanii darbuu qabu. Ergaa kooti. Waaqayyo nu haa gargaaru. Efesoon 2:10 irratti sagalee waaqayyo akkas jedha. Ni hojii harka isaati. Hojii gaarii isa waaqayyo duraan dursee qopheesse keessaa akka deddeebinuuf karaa Kiristoos Yesuus uumamne. Nu mataan keenyi hojii gaarummaa waaqayyo hojjeteen uumamne. Hallelujah. Praise the Lord. Nutu mataan keenyi kan nu uume waaqayyo aloota bu'aa buufnee akka dabarruuf hojii harka waaqayyooti. Filiphisius 1:6 waaqayyo inni hojii gaarii isin keessatti jalqabe. Hojii gaarii inni nu keessatti tajaajiltoota keessatti jalqabe fiixaan haa baasu. Filiphisius 1:6 waaqayyo inni hojii gaarii isin keessatti jalqabe hamma guyyaa Kiristoos Yesuus deebi'ee dhufuutti fiixaan akka baasu nan amana. Anis ergama koo fiixaan akka baasu nan amana. Hallelujah. You should be sacrificed for the special calling and anointing, the Spirit of mighty Lord to preach the word of the truth and the gospel for the nations to be in the presence of God. Alonni argamu waaqayyo arganii mana waaqayyo keessatti akka deebi'an, mana waaqayyo keessa akka jiraatan gochuuf hojii gaarii hojjechuu qabna jedha. Okay, arifadhen dubbadha. Kutaan ulaagaan ni sadaffaan warri waamicha wangeelaa qaban waan isaan ittiin beekamuu qaban waan hojjetanitti gammachuu qabu. Ishee kana sirriitti dhaggeeffadha. Tajaajilaa ta'ee bakka jirutti hojii irratti waamame irratti gammachuu hin qabu yoo ta'e waamicha sirrii keessa hin jiru jechuudha. Waan hojjetanitti warri gammadan waamicha sirrii warra qabanidha. Hin faarfata ittiin gammadoo ta'e, hin lallaba ittiin gammadoo ta'e, waldaa gaggeessa ittiin gammadoo ta'e waamicha isaa miti. Iddoon taane dhaabatee jira jechuudha namichi. Waan hojjennutti gammadu. Hojii manni waaqayyoo kamiyyuu waliin caalu, kennaan kamiyyuu waliin caalu. Warri waan hojjetanitti gammadan mana waaqayyoo keessatti warra waamicha sirrii qabanidha. Isaayyaas 3:10 irraa akkas jedha. Namni qajeelaan ija hojii isaatti gammaduuf waan jiruuf gammadittiin jedha. Ija hojii isaa isa qajeelaatti gammaduu qaba. Karaa biraa yoo laallee waan inni hojjetutti namichumtuu hin gammanne jechuun warri kaan akkamitti itti gammaduu danda'u? Sagalee wacu duuba isaa jira jechuudha. Seenaa fokkisaa duuba isaa jira jechuudha. Nama iddoo isaa malee dhaabatee jiru jechuudha. Keessa deebii 12:28 irrattis akkas jedha. Ammas ati ija hojii waaqayyo gooftaa keetii duratti waan gaariif waan qajeelaa yeroo hojjettu siif si booddeedhaanis ijoollee keetiif bara baraan gaarii akka ta'uuf. Dubbiin amma si abboomu kana hundumaa of eeggadhuutii dhaggeeffadhu jedhee dubbata. Museetti sagalee waaqayyo. Waan hojjetteetti gammadu. Warri waamicha sirrii qaban hojii isaaniitti gammadu jechuun barbaada. Tiitoo 2:7 irraa waan hundumaa keessatti hojii gaarii hojjechuudhaaf fakkeenya ta'i. Barsiisa kee keessatti dubbii akka waliin hin makne salphaatti akka hin fudhannes argisiisi. Dubbii waliin maku salphaatti akka hin fudhanne. Ogummaan calalii ilaali. Yoos jireenya kee tajaajila kee keessatti hin gammadda. Hallelujah. Praise the Lord. Ani aga xiqqoollee yoo taate sagalee waaqayyo nan barsiisa. Isa kanatti nan gammada. Waan hojjettutti gammadi. Warri waan hojjetanitti hin gammanne waamicha sirriirra warra hin jirre abadan jala mureen dubbadha kana. Tajaajiltoonni hojii jirtan keessatti waamicha qabdan keessatti gammaduu danda'uu qabaattan.
ulaagaan inni arfaffaa warri waamicha sirrii qaban waan hojjetan irratti aarsaa guddaa ta'u. Waan qabatan ergamaniif dubbii sagalee waaqayyo mishinii talikootti kenname kana galmaan ga'uuf haga aarsaa ta'utti deemu jechuudha. Akkuma gooftaan keenya Yesus Kiristoos cubbuu ilma namaaf du'ee qaraaniyoo irratti fannoo irratti fannifamee cubbuu keenya hundumaa nurraa qulqulleesse. Inni waaqa ta'eetoo jiru namaaf jedhee karaa foonii karaa maaram durbaa kan alate inni qulqulluu waaqa dhugaa nama dhugaasa ta'e. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:4 irraa jireenyi isa keessaa jireenyichis ifa namootaa ture. Inni biyya lafaa keessa ture. Biyyi lafaa garuu isa hin beekne. Akkasumas Yohaannis 3:16 irratti ani karaadha, ani dhugaadha, ani jireenya jedha gooftaa Yesus Kiristoos. Jireenya isa ta'e Kiristoos, karaa isa ta'e Kiristoos, dhugaa isa ta'e Kiristoos. Inni mataansa waaqa guutuu ta'eetoo jiru cubbamoota harkatti gidiraa argee cubbamoota reebamee garafamee dhiiga isaan galaasee lolaasee nu jaalate. Kanaaf tajaajiltoonni waamicha sirrii qaban waamicha isaaniif aarsaa ta'u. Mission with sacrification. Telikoo መስዋዕነት እስከ መሆን ዱከ ቡቱን ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሁንዱምት ሳኒ ክርስቶሲፍ አርሳ ተአኒ ወረ ደርበን ካንሳኒ ደንፈ ዘይቲ ኬሰ ወርቦን ካንሳኒ አነከ ጴጥሮስ ፈኒፈማኒ ገዲ ፈኒፈማኒ ፈኖረት ወረዱአን ካንሳኒ ወረ ብላቲን ቀለብ ካንሳኒ አነከ እስጢፋኖስ ፋ አጋቲ ሩኩተማኒ ከንዱአን ገሩ ቦቱማ ዋቀዮ ወረ አለም ከናፍ ዋሚቸ ስሪ ቀብደው ተኤ ሎልስ ጅራ ሞች ከዋቀዮቲ ፎንኬ እጄሱ ደንደው ጅሬኛኬ ሀፉረኬ ልቡኬ ጅሬኛ በረበራ ገሩ ኦርከቹ እንደንዳል so ready for sacrification አርሳ ተኡፍ ቆጳይ ዋሚቸ ሰጉዳ ወንጌላ ዱቢ ሰገሌ ዋቀዮፍ ዮሐንስ 10:32 irratti argitu Yesus garuu deebise hojii gaggaarii abbaan koo anatti kenne baay'ee hojjedhee isinitti argisiiseera. Isaan kana keessaa hojii isa kamiif dhagaadhaan ana dha'uu barbaaddu? Warra Faarisotaaf barsiisota seeraa gooftaa Yesus Kiristoositti yeroo dhufanii isa kana dubbate gooftaa Yesus Kiristoos. Hojii gaggaarii hojjedhee isinitti argisiiseera. Kanaaf he is ready for sacrification. Yoos immoo ana isa abbaan qulqulleessee gara biyya lafaatti ergeen ani ilma waaqayyooti jedhee kanaan attamitti waaqayyoon arrabsita jetture. Waaqayyo abbaan qulqulleessee gara biyya lafaatti isa erge. Inni jalqaba sagaleetu ture, sagalichis waaqayyo bira ture, sagalichis waaqayyo ture. Yohaannis Wongeel boqonnaa 1:1 kaase. In the first was the Word was with God, the Word was God. Jesus Christos waaqayyo bira ture. Wanti hundumtu isaan ta'e, isaan ala kan ta'e tokkollee hin jiru jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 kaaftanii. Everything was made by him. There is nothing made without him. Kiristoosin ala wanti hojjetame tokkoyyuu hin jiru. Inni uumaadha, inni waaqayyo isa jiraataadha. Hallelujah. Ulaagaan inni shanaffaan warri waamicha sirrii qabanii haala ilaalanii hin deemani. Haala laallattuu miti. Tajaajiltoonni bara ammaa laalaa haala laallattuu namni baay'een. Magaala keessatti malee wangeela lallabuun kan ittiin tolu, iddoo gaarii dhaquu malee kan ittiin tolu, itoo deemaniin tajaajilii warra akka daldala godhanii gatii walii galan meeqanaa kaffaltu warra jedhan sagalee waaqayyoo dubbii waaqayyoo ergama talikoo nutti kenname galmaan ga'uuf jaalala Kiristoos irra dhaabannee
haalato mijeeffatiin akkuma Ximootiyoos isa duraa 6:10 irratti wal'aansoo amantii isa gaarii sana jabeessii qabi jireenya bara baraa harka kee keessa galfadhu isaaf waamamte dhugaa baatu baay'ee durattis amantii kee bayeessa goote beeksifteetta. Akkasumas Ximootiyoos boqonnaa 4 irratti argitanii kun yeroodha kun yeroo miti ton ta'in dubbicha lallabuuf qophaa'ii argami jedha. Haala kami wangeela lallabuuf haalli hundumtuu mijataadha. Manni hidhaa mijataadha. Manni mootummaa mijataadha. Lafti onaa mijataadha. Wangeela aloota biraan gahuuf haala laallatanii deemuun barbaachisu. Asuma baadiyyaatti yoo baane namni akka durii wangeel sirriitti yookaan immoo dhugaa ba'umsaaf magaala keessa malee baadiyyaa irra deemu. Beela'uu sodaata, rukutamuu sodaata, aarsaa ta'uu sodaata. Baadiyyaa keessa lukaan deemuu sodaata. Beela'ee eebotee wangeela lallabuu sodaata. Kanaaf ergama wangeelaa Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 18-19 irra jiru. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa. Bartoota hundumaa cuuphuudhaan saba hundumaa cuuphuudhaan bartoota koo godhaa. Ani immoo amma dhuma biyya lafaatti sin faana jira. Telikoo mission ergamsi wangeelaa gara biyya lafaa hundumaa dhaqne Kiristoos karaadha dhugaadha jireenya isaan malee mootummaa waaqayyootti galuun hin danda'amu. Namni hundumtuu yakkeera ulfinni waaqayyoo isatti hirkate isatti hir'ateera jedha Roomee 3:23 irra. Namni hundumtuu cubbamaadha. Namni hundumtuu ulfina waaqayyootti hir'ateera. Karaa Kiristoos furii lubbuu keenyaaf isa lubbuusaa aarsaa godhee jireenya keenya kana bitate. Isa dhugaa ba'uuf haala mijataa eeggachuu hin jirru jechuudha. Yeroo kana ture yeroo beelli lolli rakkinni ta'aa jiru kana keessatti warri waamicha sirrii qaban waldaan mana cufattee kaawunsilii waldootaa abiyaata kiristaaniiwwan tokkummaa waldootaa mana cufattee mana mootummaatti galtee waraqaa irratti walii galtee mallatteessitee taa'uu caalaa warra wallolan araarsuuf warra beelahan nyaachisuuf warra dadhaban mootummaa gorsuuf ifachuuf cimaniirreen ifatanam wanta sirriin ta'anirree mootummaa dura dhaabatanii kun sirrii miti waaqayyoon jaalatu hin jedhan baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Warra lola eebbisanii qawwee ungatanii gadhiisan ta'an abbootiin amantaa ani warran keenyaan haasa'a. Ittiin makamiina. Waaqayyo waan gaarii jaalata. Warri lubbuu baasan, warri dhugaa namaa dabsan, mootummaa waaqayyoon aalan lafarrattis gidiraa in arga. Waaqayyo ariifatee gumaa baasaa jira. Lafarrattis boqonnaan qabdoo ta'e obboleessa ko. Waaqarratti immoo karaa waaqayyo daandii waaqayyo irra waan hin deemneef jireenya bara baraa keessaa baatee abiddatu si eeggata. Seexana faana gahannamtu si eeggata. Gara si olitti gadi buuta taanaan yeroo gabaabaa kana keessatti qalbii diddiirrattee waan gaarii hojjettee lafa kanarraa darbuudha. Haala hin ilaallatan. Roomee 13:14 irraas akkas jedha. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka uffata sibiilaatti uffadhaa malee hawwa namummaa foonii raawwattanii isa gammachiisuudhaaf garaa hin kennina. Kiristoosiin akka uffataatti uffanne ክርስቶስ አያን ጸጋ የእግዚአብሔርን ጸጋ ለብሰን በማንኛውም ሁኔታ ውስጥ በጦርነት ውስጥ በረሃብ ውስጥ በምድረ በዳ በከተማ በየትኛውም ሀገር ውስጥ ለወንጌል ስርጭት ራሳችን መስዋዕት አድርገን ሁኔታ ጊዜ ሳይገድበን ለወንጌል አርበኛ እንሁን። ክርስቶስ ያድናል። ሃሌሉያ ማሴካሎ ባህዲያ ሃለላለቲና አባዳን ሃለቶን ላለቲን ዋቀዮ ፋን ገረፉል ዱራት ጄሙ ሰገሌ የዱ ሰገሌን አንመለለብ
Kiristoos faana gara fuulduraatti deemu, Kiristoos faana gara jireenya bara baraatti deemu. Waamicha wangeelaaf warri malan mallattoon kun isaan irraa mul'achuu qaba. Sireesli dubbachuun qaba. Warra amma wangeela lallabuuf ka'an, warri amma raajota waldaa banatanii kennaa guddaa qaban, garuu kennaa isaanii 30,000, 40,000, 100,000, 1,000 meeqaan gurguraa warra jiran jechuudha. Kiristoos garuu eebotee beela'ee lafa onaa keessatti wangeela lallabe, dhukkubsattoota fayyise, warra qaraxxuu, warra cubbamoota faana nyaate. Nuyi garuu teessuma olaanaa barbaanna, waldaa keessa soofaa finnee keenya. Nuyi garuu iddoo olaanaa barbaanna, akkuma barsiisotaa faarisotaa iddoo olaanaa barbaadu jedha ማቴዎስ 23 irra laala. በጣም ትዕቢተኞች፣ በጣም ለራሳቸው ዝና የሚፈልጉ፣ ለስማቸው ለሆዳቸው የቆሙ እነሆ ዛሬም አሉ ሐሰተኛ ነቢያቶች። warri waamicha sirrii qaban garuu of kennanii warra tajaajilan, haala laalanii warra hin deemne jechuudha. Galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Warri waamicha sirrii qaban ulaagaan jaaffaan jaalala uummatarraa qabu, laphee uummataa keessa jiru, tajaajilaa ta'ee kan uummanni jaalan, wangeelaawii raajii gaggeessaa waldaa ta'ee sabni kan isan simanne waamicha sirriin qabu. Iddoo isaa malee dhaabatee jira jechuudha. Sareen iyyuu mana nyaatteetii dutti jedhan. Tajaajiltoonni keenya akkamitti laphee sabaa, laphee uummataa keessa, garaa uummataa keessatti hafuu akka danda'an waan biraan hin jiru. Gad of deebisanii dhugaaf hafuuraan gaggeeffamanii nama hunda walqixa simatanii haala laalanii otoo hin taane karaa salphaa madaaluu dandeessu. Abbootii qabeenyaa argan, namoota xiqqoo maallaqa qaban argan akkamitti, haala hiyyeessaa immoo akkamitti akka simatan, waldaa sharaa keessa jirtu waldaa gadi buutee humna dhabdee irratti akkam akka of boonsan, akkam akka itti qoosan, akka arrabsan argaa jirtu. Kun abadan mootummaa waaqayyootti sin galchu, waamicha wangeelaa sin qabdu, dibata sin qabdu, dubbii dhugaan keessa hin jiru. Laphee uummataa keessatti hafuu danda'u. Yeroo ati uftu ila nama waaqayyo, ila isa gooftaaf uf kennee jireenya isaa kennee tajaajilu siin jedhu moo yeroo ati uftu, yeroo iddoo aarsaatti baatu, yeroo darbitu waa biraa haasa'u laata amantoonni? Of ilaalu. Akkuma Yesuus Kiristoos kunoo qottoon hidda mukoota hundumarra kaameera. Inni anatti dameen anatti qabamee utuu jiru ija hin godhanne muramaa. Siyaa oosh waaqayyo muramurraa, eekamsa waaqayyoorraa. Kanaaf laphee jireenya uummataa keessatti hafuu qabna. Ximootiyoos isa duraa 4:12 sagalee waaqayyo akkas jedha. Dubbii afaan keessaa ba'uun amantoota biratti waan gaarii haasa'uun, akka jireenyaatiin jiraanne, jaalalaan, amantiidhaan, of qabuudhaanis amantootaaf fakkeenya ta'e. Naamusa gaariin, haasaa gaariin, fakkeenyi gaariin, garraamummaa gaariin jireenya tajaajiltoota irraa hin mul'atu yoo ta'e, kuni tiksee miti, kuni saba gaggeessaa hin jiru, kuni saba sooraa hin jiru, kuni saba bineensa irraa eegaa hin jiru, ofiisaayyuu bineensatti ta'ee jira jechuudha. Hallelujah. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Phaawulos abbaan amantii kanaa inni iddoo olaanaa qabu, ergamaan Phaawulos akkas jedha. Dubbii afaan keessaan ba'uun akka jireenyaatti, akka jaalalaatti, akka amantiitti, akka of qabuudhaanis amantootaaf fakkeenya ta'a. Hoolota karaa tokkoffaa Phexros 5:3 irraa akkas jedha. Hoolota karra sanaaf fakkeenya ta'uudhaan eegaa. Karra irra deemtu. Namni baay'een garuu tajaajilaa ta'ee hoolotatti balbala kan cufu natti fakkaatan. Garuu jireenya isaattis cufaa jira.
Kiristoos immoo ofirraa bana. Hoolota karra sanaaf fakkeenya ta'uu aan eegaa malee warra tika keessan jala jiran irratti gooftummaa argisiisuudhaan hin hojjetina. Apostil ekele, hawaariyaa ekele, raajii abaluu ufe jedhame ija aangoo kana qabuuf sabarratti ba'aa ta'a taanaan, sabarratti akka olaantummaatti of ilaala taanaan, in cunqursa taanaan waamicha sirrii hin qabu. Warra Waaqayyotti eekkamu keessaa warra tokkodha. Hoolotatti karra cufe malee karra banaan jiru. Hoolota tiksaa gaggeessaan jiru, sooraan jiru jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 irratti gooftaa Yesuus Kiristoos tiksee dhugaan anaa, tiksee dhugaan hoolota isaaf aarsaa ta'a. Haleluuyaa. Hoolonni koo sagalee koo beeku, anis sagalee hoolota koo beeka. Whereas inni karaa biraatiin gola hoolotaatti ol seenu, inni ajjeesuuf qaluuf malee tiksee dhugaa miti jedha. Amma mee aabannee ofaa madaalu. Tiksee isa kamtu saba gaggeessaa jira? Isa karaarraa kaachisu, isa sooraa jiru, isa tiksee ergamni itti kenname, isa akka Musee ulee qabatee saba Israa'eliin gaggeesse toon taane warra olaantummaa sabarratti ba'aa ta'an yoo jiraatan waamicha sirriin qaban. Ofis mootummaa Waaqayyotti hin galan, warra mootummaa Waaqayyotti galanitti immoo karra cufan, gufuutti ta'an. Sababii tajaajiltoota gaggeessitoota danqamoo irraan kan ka'e sabni waldaatii badee waldaa biraatii gara waldaa biraatti deemaa jira. Baay'ee nama gaddisiisa. Tajaajilaatu eebbata. Namni xiqqaan isa biraa dibamee yoo ka'u isa irratti ba'aa ta'uun karaa hundumaa tajaajilatti cufuun maqaa balleessuun akka inni hin guddanne akka inni quucaru taasisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Karaa kam akkanaa osoo hin qabu. Garuu jaalala Kiristoosiin sinan gaafadha. Tajaajiltoonni karaa waliif banaa, fakkeenya waliif ta'aa malee karaa walitti hin cufinaa. Warri abbootii amma immoo wanta amma beekame abbaa mul'ataa jedhamee waldaa sana satu baneera ministirii yoo ta'e ani ministirii mormu. Dhugaaf hafuuraan dhaabatanii dinqii milikkita guguddaa warra hojjetan warra akka Raajii Masarat Taayyeefaa, warra akka Iyyuu Cufaafaa, warra kamiyyuu nama kamiyyuu tuffadhan waliin caashisu. Warra akka Yoonaataan faa namoota baay'eetu jiru. Warri maqaan keessanis hin oofne, warri qorumsa keessa dabartanii wangeela aloota gara jireenyaatti fidaa jirtan gooftaa Yesuus naa eebbisu. Warri kaan garuu namootatti gufuun ta'inaa laphee sabaa, laphee uummataa keessaa iddoo qabaadhaa. Waaqayyo arginee bifaan hin tajaajilu. Waaqayyo hafuura. Waaqayyo qulqulluun kun nama yoo tajaajille nama keessaan Waaqayyo tajaajilla jechuudha. Rakkataa bira yoo dhaaban, dhukkubsataa foo kadhan, isa beela'e yoo gargaar, isa rakkate bira yoo dhaaban. Gooftaa Yesuus Kiristoos akkas jedhee mana gammachuu, mana ci'aa deemurra mana boo'ichaa deemu wayya. Kana jechuun namni hundumtuu gad of deebisee jireenya kam keessatti maalummaa isaa ilaaluu qaba. Ulaagaan torbaffaan warri waamicha sirrii, waamicha wangeelaa qaban dhugaaf qulqullummaan jireenya isaanii irraa calaqqisa, mul'ata. Dhugaa waan dhugaa haasa'u, waan dhugaa dubbachuu, sobaaf warra bakka hin kennin, አታላዎች ውሸተኞች ያልሆኑ ለእውነት የቆሙ ሰዎች እውነተኛ ተልእኮ ያላቸው እግዚአብሔር እረኞች ናቸው። ኤፌሶን 4:24 ነሙማ ሃራ ኢሰ ቀጀሉማፍ ቁልቁሉማ ዱጋት ፈካቲ ዋቀዮቲን ኡመሜ ኡፈዳ ነሙማ ሃራ the new creature warri Kiristoos amanatan uumama haaraadha. Geela Yohaannis boqonnaa 3
akkuma Niqoodimoos namni jedhamu tokko yaa gooftaa ani fayyuuf maal ta'uu naa mala? Gooftaa Yesuus Kiristoos ati fayyuuf lammaffaa alachuu qabdaa ittiin jedhe. Lammaffaa alachuu ani lammaffaa akkamittiin aladha Niqoodimoos? Garaadha koo keessa seenee namni guddaan kun akkamitti alachuu hin dandahama? It was a problem. It is impossible. Garuu gooftaa Yesuus kana jechuu miti. Namni Kiristoosiin amanate uumama haaraadha. Inni olii alata hafuuratti, foonitti. Inni bishaaniif hafuura qulqulluutiin cuuphamee Kiristoosiin gaafa amanatee kaase hafuurri qulqulluu fayyuusaa lapheesaatti chaappessa, mirkaneessa. Dhugaaf qulqullummaa uumama haaraa warri Kiristoosiin qabatan kun jireenya dhugaatti jiraatu, fakkaatti Waaqayyoo waan uumamaniif jireenya qajeelummaatti jiraatu. Efesoon 4:24 irraa namummaa haaraa qajeelummaaf qulqullummaa dhugaatti fakkaatti Waaqayyoon uumame uffadha. Hallelujah. Kanaaf namummaa haaraa Kiristoosiin uffanne hafuura qulqulluun golgamnee jirru kuni hamaan xiyyi nun argatu. Ayichi beelli rakkinni gidiraa kamiyyuu inni nuyi uffanne Kiristoos kuni hallelujah golga keenya. Warri jireenya sirrii waamicha sirrii qaban namummaa haaraa jireenya qulqullummaaf dhugaatu isaan irraa calaqqisa. Fakkeenya 19:5 irraa immoo akkas jedha. Namni sobaan dhugaa ba'u utuu hin adabamin hin hafu jedha. Soba kan dubbatu adaba jalaa hin ba'u. Cubbuu isa guddaadha sobuun. Dhugaan kee dhugaa haa ta'u jedha wangeelli. Otoo manni guutuu sabni guutuun soba irratti walii galee namni tokko gahaadha. Dhugaa Waaqayyoo faana dhugaa faana dhaabatee ciccinan addunyaan kun nama kana garagalchuu hin danda'u. Waaqayyo dhugaa waan ta'eef jireenya dhugaaf jireenya qulqullummaa sobduun jaalatu Waaqayyo, waliin ooftuu hattuu ejjituun jaalatu Waaqayyo. Xuraa'ummaatti warra deddeebi'an arraba isaanii xureessan ejja qofa miti. Ejja qofa miti. Warra wal goomatan, warra wal jibban, warra nama jibban, warra nama hamachaa oolan, warra jireenya namaaf kiyyoo kaa oolan isaan gana Waaqayyoo hin eekama. Tajaajiltoonni karaa irratti, mana bunaa irratti, safara keessatti, kaaffeetti nama hamachaa ooltan, sobaa ooltan Waaqayyo gooftaan sin yaa'isu. Jireenya nurraa eegamu miti kun. Fakkaatti isa Kiristoos uumama haaraa isa uffanne ergama baanuuf ergama nutti kenname miti kun. Irraa akka deebitaniif jechuun barbaada. Faarsaa 96 lakkoofsa 9 irraa immoo akkas jedha. Qulqullummaa akka mi'a miidhaginaatti naqadhaatii. Qulqullummaa akka mi'a miidhaginaatti naqadhaatii. Waaqayyoof sagadaa. Yaa guutummaa lafaa isa duratti roobmiye. Yoo sagan yoo mana Waaqayyoo dhaqnurre qulqullummaan jireenyi dhugaa ba'umsa gaarii qabu fuuldura Waaqayyootti dhiyaachuu qaba. Yoos malee waaqeffachuun keenya bu'aan qabu. Worshippii gochuun keenya, faarfachuun keenya, tajaajiluun keenya namummaa haaraa jireenya fakkaatti Kiristoos qulqullummaa akka uffata miidhaginaatti naqannee fuuldura Waaqayyoo keenya isa qulqulluu deddeebi'uu qabna jechuudha. Malee boleessa koo uffata gaarii uffata qulqulluu uffatteef afaan mi'eeffatteef fuula dibatteef Waaqayyoon gowwoomsuu hin dandeessu. Nama gowwoomsuu dandeessa malee. Ni kabiraan warri jireenya sirrii waamicha sirrii qaban waan isaan ittiin beekaman namoota kadhataati. Namoota amantii dubbii sagalee Waaqayyoof jaalala guddaa qaban. Warri takka gadi teesseen kadhan, warri mandararra naanna'aa ooltu, warri yeroo wajjin kadhannu ajandaa addaa wacabbartu iyyitu budaa qaalluu seexana qofaa argitu
waamicha sirrii warra hin qabne. Namni kadhata toora qabuun kadhata. Namni kadhata qalbii diddiirrachuun waaqayyoon ol qabaa gaarummaa waaqayyoo ani cubbamaadha jechuun yeroo hundumaa fuula waaqayyoo barbaaddata. Yaaqoob 2:17 irraa amantiinis akkasuma hojii gaariidhaan hin argisiifamu yoo ta'e inni ofii isaatii du'aadha. Hojiin amantii gaarii. Amantiin keenya amanachuun keenya gara hojiitti jijjiiramuuf kadhachuu. Maatiyos 7:7 irraa na kadhadhaa siniifan kenna barbaada hin argattu rukutaa siniif hin banamu. Inni kaan nama kadhata waaqayyo isa danda'an kadhatu. Inni kaan balbala biraa rukuta balbala waaqayyo hin banamu. Balballi fakkeenyaaf kamitti hiikuu danda'a? Karaa sobaa karaa hannaa qabeenya argachuuf yoo balbala rukutte waaqayyo balbala sana hin banu. Waan argachuun siif hin malle waan waaqayyo hin jaalanne argachuuf yoo barbaadde hin argattu jechuudha. Barbaada hin argattu ni jedhu duraan dursitee fedha waaqayyo maal akka ta'e beeku. Isa waaqayyo jaalatu jaalatte, isa waaqayyo jibbu jibbite, waaqayyo yoo kadhatte. Wangeela Luqaas 12 lakkoofsa 22 irraa kaas hin yaadda'ina, hin raafamina waan nyaattaniif, waan dhugdaniif. Duraan dursaa mootummaa waaqayyo barbaada. Inni kaan hundumtuu siniif hin dabalama. Fakkeenya simbirroota ilaala, quuraa ilaala. Isaan hin oomishan, hin facaasan, gootaraan qaban, gumbiin qaban. Garuu waaqayyo isaan sooreen. Ati allaattii irra hin caalta, ani allaattii irra nan caala, ani quuraa irra nan caala. Kiristoos sooruu hin dadhabu. Yoo jireenya qulqullaa'aaf, jireenya sirrii kadhannee waaqayyoon gaggeeffamne, waaqayyo nama isaa sooruu hin dadhabu. Eeliyaasiin quuraa ergee akkuma foon ergee fi soore san. Akkuma Israa'eloota lafa onaa keessatti nyaata waaqarraa harcaasee isaan soore waaqayyo bara gadadoo bara rakkinaa kana keessatti warra dhugaaf hafuuraan ergama isaanii bahuutti jiran hin soora waaqayyo. Waaqayyoon gaggeeffami waaqayyo dinqiif milikkita siif hojjeta. Haleluuyaa. Nan amana waaqni nuyi amannu waaqayyo hundumaa danda'u mana keen guuta jireenya keen guuta. Waaqayyoof garuu of kenni. Warra nama kadhataa ta'an, warra dubbii sagalee waaqayyoof iddoo qaban, warra soomanii kufanii fuula waaqayyoo barbaaddatan malee warra mishigiin galee mishigiitti du'uufi mishigiin oole jedhee warra sobee cooligee namarraa maallaqa funaanu miti. Warra geestaawusii ijaaree kireessee siin kadhadha jedhee harkarra kaa'ee 50,000 20,000 irraa fudhatu miti. Serious. Dubbii sagalee waaqayyoo kennaa keessan kennaa waaqayyoo tola kenname hin gurguriina. Warri waamicha sirrii qaban, warri milikinni waaqayyoo ergama addaa bahan, warra of kennanii tajaajilan. Gooftaa Yesuusiif galanni haa ta'u. Warri ergama wangeelaaf waamicha sirrii qaban ulaagaan isa salgaffaan namoota waaqayyo waliin tokkummaa jaalatu. Warra waaqayyo wajjin tokkummaa jaalatu. Tokkummaan isaanii, oolmaan isaanii, fooliin isaanii, taphni isaanii, hojiin isaanii, mul'anni isaanii warra kan waaqayyo fakkaattii ergama tokko warra qabu faana wal jaalatu jechuudha. Akkuma kanniisni gaagura ulamee foolii gaarii qabutti seentu jechuudha. Hafuurri qulqulluun warra qulqulleeyanii jireenya waaqayyoof reedii ta'an qophaa'anitti ergi seenee tokkummaan amantootaa, tokkummaan tajaajiltootaa kun wal harkisa, walitti deema. Namoota waaqayyoo waliin tokkummaa warri qaban, waamicha sirrii warra qaban. Tajaajilaan tajaajilaa jibbu, waldaan waldaa jibbu. Faarfataan faarfataa jibbu abadan nama ergama isaa hin beekne, nama ergama sanaaf hin waamamne, nama iddoo isaa malee dhaabatee jiru jechuudha naaf.
Efesoon 4 irratti lakkoofsa 4 akkuma abdii waamichi inni isin itti waamamtan tokko ta'e dhagni tokko hafuurri tokko gooftaan tokko amantiin tokko cuuphaan tokko waaqayyoof abbaan waan hundumaa tokkicha inni waan hundumaa irra jira waan hundumaa hin hojjeta iddoo hundumaa jira tokkoon keenya garuu akka safara kennaa Kiristoositti ayyaana arganneerra. Hallelujah. Kanaaf inni nu hojjechiifatu tokko amantiin tokko cuuphaan tokko waaqayyo tokko ergi ta'ee nuyis tokkummaatti jiraachuu qabna. Nuyi bu'aa agna waliiti. Tokkummaa amantootaa. Filiphisius boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irra ilaala. Hundeen keenyi tokkummaan keenyi tokkummaa waaqayyo abbaa ilma hafuura qulqulluu faana. Waaqayyo iyyuu nu jaalatee nu simatee nama foonii cubbamaa keessa buufatee ayyaana isaanitu jiru nu immoo deebinee warra xuraa'ota jaalachuun warra kan waaqayyo immoo jibbuun irraa baqachuun fafa sirrii miti akkasii jechuudha. Akkasuma Yohaannis isa duraa 1:7 irratti akka inni ifa keessa jiru nuyis ifa keessa yoo deddeebine nuyi walii keenya wajjin tokkummaa qabna. Warri tokkummaatti amanatan unity of church tokkummaa warri qaban kun warra bu'aa agna walii ta'anii jiraatan kun warra ifa keessa deddeebi'an warra dubbiin sagalee waaqayyo isaan keessa jiru warri yaanni isaanii karoorri isaanii deemsi isaanii tarkaaffii waaqayyo hafuura qulqulluun gaggeeffaman warra wangeelatti amanan dhugaatti jireenya isaaniitti warra jiraatan jechuudha. Tokkoffaa Yohaannis 1:7 irratti akka inni ifa keessa jiru nuyis ifa keessa yoo deddeebine Kiristoos ifa biyya lafaati. Kuma Yohaannis 1:4 irratti Yohaannis 1:9 irratti ifichi inni namoota hundumaaf dhufu gara biyya lafaa dhufe namoonni garuu hojii isaanii dukkana waan ta'eef ificha jibbani jedhu. Jireenya isa keessa jireenyichis ifa namootaa ture akkuma jedhu. Ani ifa biyya lafaati akkuma Kiristoos jedhu. Ifa kana keessa yoo deddeebine nuyi tokkummaa jaalanna jechuudha. የክርስቲያን ህብረት የቤተ ክርስቲያን ህብረት የአገልጋዮች ህብረት tokkummaan waldaa keessatti amma yeroo laafee jiru. Tokkummaan faarfattoota, tokkummaan tajaajiltoota, tokkummaan raajota inni kun baay'ee laafee jira. Sababiin isaas tokko ifa jireenyaa keessa deddeebi'an jiran lama hundee bu'uura sagalee waaqayyoo irratti hundoofne ifa keessa yoo deddeebitan jedha. Jireenya qulqullummaaf jireenya ifaa jireenya Kiristoos yoo uffanne jiraan nuyi bu'aa agna waliiti. Nuyi walii wajjin tokkummaatti jiraan. Akkuma duuka buutonni gooftaa yeroo lafarra jiraachaa turanitti waan qaban iddoo tokkotti fidanii waliin qooddachaa waliin nyaataa waliin gammadaa hojii wangeelaa hojjetaa turan. Hallelujah, galanni Yesuusiif haa ta'u. Ulaagaanni kurnaffaan warri waamicha sirrii qaban jaalalaaf dhama'u. Jaalala malee Kiristoosiin arguu hin dandeessu. Mootummaa waaqayyoottis galuu hin dandeessu. Hallelujah. Qorontos isa duraa boqonnaa 13 lakkoofsa 13 irraa amantiin abdiin jaalalli hafaniitu hin jiraatu. Isaan gana hundumaa garuu jaalalli hin caala. Sababiin isaas Kiristoos waan tokko iyyuu dhabeen miti. Inni mirga waaqayyo abbaa qixa waaqayyootoo jiru cubbamaa araarsuuf waaqayyo abbaan ergee inni jaalala namootaaf qabuuf cubbamaa jaalate bar. Qulqulloota jaalate miti. Cubbamoota jaalate cubbamootaaf gadi dhufe. Meeqan keenyotarra nama furraa nama qullaa deemu nama maraatu nama meeqatu jaalatama. Hundurraa goree isa fooliinsaa xiraaw isa fooliinsaa ajaaw isa madaa qaburraa goree darbanam tajaajilaan jechuudha. Warri waamicha sirrii qaban kana gochuun qaban jaalalaaf dhama'u jaalala waaqayyoo kan godhu eenyuyyuu obboleessa kooti jedhe gooftaa Yesuus. Obboleettii kooti haadha kootis Maarqos 3:35 jaalala waaqayyoo inni godhu hundumtuu obboleessa kooti obboleettii kooti.
jaalala waaqayyoo gochuun immoo waaqayyoo uumaa kee jireenya kee guutuu hafuura kee guutuu lubbuu kee guutuu waaqessu nama akka mataa keetti jaalachuu guutummaan abboommi waaqayyoo hundeen isaa kanarra dhaabatee jira. Waaqaaf nama gidduu namaaf nama gidduu hariiroo jiru jechuudha. Namni tokko firoota isaatiif jireenya isaa dabarsee kennuu irra caalaa jaalala guddaa qabaachuu hin danda'are jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos. Yohaannis 15:13. Hallelujah, praise the Lord. Anaaf siniif lubbuu isaa dabarsee isa kenne Yesuus Kiristoos jechuudha. Garuu immoo du'ee du'a moo'ee ka'ee jireenya bara baraa karaa isaa arganne. Nuyi waanuma xiqqoo ishee namaaf oollee beeknaa laata? Inni kaan otoo qullaa deemuu, inni kaan otoo beela'uu, ergama wangeelaa cinaatti dhiifnee akkasan arginee xirraa galagallee bira darbina. Haa ta'u malee akkuma wangeelli gooftaa Yesuus Kiristoos dubbatutti warri immoo hoolota sobduu raajota sobduu ta'anii jaalala sobaan amantoota dogoggorsan immoo jiru. Isaan kanarraas of eeggadhaa. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Ulaagaan 11ffaan namoonni waamicha sirrii qaban warra yeroo hundumaa jijjiiramatti amanan. Jijjiirama jechuun revival haaromsa hafuuraatti jireenya hafuuraatti warra yeroo hundumaa eebuu qaban. Revivalin transformation jijjiiramna hafuuraa amantoota quucarsuu miti. Tajaajilaa quucare miti. Waldaa quucarte miti. Yeroo hundumaa guddachaa ija godhachaa hafuuratti jireenyatti dhugaa ba'umsa irratti kennaa keenyaan guddachaa warri deeman warra waamicha sirrii qaban. Lammaffaa Phexros 1:5 ammas dhama'uu hundumaan dhama'a. Amantii qabdan gaarummaadhaan argisiisaa. Gaarummaa keessan beekumsaan argisiisaa. Warra jijjiiramatti amanan isa kana laala. Amantii isaaniif ama'uu qabu. Jaalala qajeelummaatti amanuu qabu. Beekumsi ogummaan immoo bu'uura waan hundaati. Kanaaf tajaajilaan achuma deemnaa achuma teenyaa nutti toleeraa nuuf ta'eeraa jedhu waamicha sirriin qabu jechuudha. Yeroo hundumaa aloonni himmanii mul'achuu ijoollee waaqayyoo eeggatan waan jiraniif sabni dukkana keessa waanjoo cubbuu waanjoo du'aa jala jiru waan jiruuf yeroo hundumaa fuulduratti deemu yeroo hundumaa ergama wangeelaa ba'uun aloota sagalee waaqayyoo biraan ga'u sagalee misraachuu wangeela dhugaa kana dhaloota biraan ga'u jechuudha. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Barumsi koo guyyaa irraa asumarratti xumurama. Warri waamicha sirrii waamicha wangeelaa qaban mana waaqayyoo keessatti ulaagaa 11 barsiise. Kana qofa miti baay'een jiru. Waanuma kamiifuu namni ergama waamicha irratti waamame irratti cimee jabaatee akka dhaabatuuf umarratti waaqayyo gonfoo mo'ichaa akka kennuuf jireenya bara baraatti akka galuuf wanta sitti kennameef waaqayyo akka si gaafatu akka ati bartuuf dirqama kee baatu yoo ta'e eekkamsatu si eeggata waan ta'eef warra tiksitu saba sitti kenname irratti aboo olaantummaatti argisiiftee humnaan bushita garee irratti ijaarta yoo ta'e eekkamsa waaqayyo jalaa waan hin baaneef tajaajiltoonni gaggeessitoonni raajonni faarfattoonni ergamoonni luboonni bakka jirtanitti dubbii sagalee waaqayyo keessatti of ilaalaa of madaalaa jechuun barbaada. Galanni gooftaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Like, comment, share godhaa. Yaada qabdan naaf barreessaa. Obboleessa keessan Mooyiraa Guutuu baay'een sin jaaladha. Galatooma.